taane. La kaanii tokko qixa taane. Eessatti? Tokko duwwaa taane turre. Anu amma yaadadhe sagaraadhaan hin dadhabamne. Tattaafi Eessatti gama nu mootan ergaa. Wannan su jalaa deeme. Ah, gaa'e. Ka wanni jedha tokko Bassaa duwwaa dhibba taane. keessa jirta? Bassaa jabaadhu Sooriin ni jedhi. gammadu. Sagaraadhaan adabamne ergoo sana. Takka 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 takka. Namtichi inni osoo si rabbi Billaalee wal gargaara. Wal gargaara. Argame sabakaan maal kana godha wal gargaara. Wal gargaara. Wal gargaara. Sadiini wal gargaara. Times Republic. Sadiini wal gargaara. Sadiini wal na gargaara. Sadiini wal na gargaara. Qiyaama kuu deema. Qiyaama kuu deema. Sadiini wal gargaara. Sadiini wal gargaara. Tokko duwwaadha. Tokko tokko qixa taaneerra. Gargaara akkuma mangistii jara qonna garaa kee haa qabbanees. Muddataa gargaaraani sadiini gargaaraani. Mangistii jara mataa kee olaa qabu wallaahi wallaahi sadihi gargaara. Waan qabdan keessatti hin daddarbitan yeroo akkana. Anadha yookaan du'aa godhi. Onneen na dhaabbatte wallaahi maa mitti. Yaa tokkummaa. Yaa tokkummaa lallabsi rabbi biraa sii haa Laash ba'u. bani dhukkube. Arsenaal kiyya lafatti kennite qoda bilii naa dhufu. Arsenaaliif tokkummaa. Arsenaaliif tokkummaa. Rabbi waan keessan galmee biratti haa dubbatu. Ahmed waa'ee godhi bannaati. Rabbi waan keessan galmee biratti haa dubbatu wallahi. Ammallee sadiin hin dhufaa rakaa. Uff. Ee kamuu jechuudha badruuni kun. Ee amma abbaa moo adaba. Yaa tokkummaa Arsenaal. Eebadee wallahi akka garaan kee gammad kana garaan keessa naa gammadu. Eebadee nu argannaan nu ajjeesa wayii akkanan na nyaata ila akkanan na nyaata wallahi ila akkanan na nyaata. Jaaladhee iyya isinitti hin fakkaatin haala argannaan akkana alanshanii na tufanii. Tirippiliin dhufe. Ammallee kumoota. Jaaladhee isin ababaa nama dafa. Isin ababaa na dafa. Warri taaptaabii taaptaabii na dafa. Warri ababaa ababaa na dafa. Abaaboo Ababaa na dafa. Ababaa na dafa. Ababaa na dafa. Ababaa na dafa. Amma kunooti kaa. Amma as keessa waan qabdan hin tufatina. Amma as keessa waan qabdan hin tufatina. Amma as keessa waan qabdan hin tufatina. Waan qabdan hin tufatina sadiin. Rabbii keessanii jedhaa sadiin waan qabdan hin tufatina. Sadiin waan qabdan hin tufatina keessa gadhiisaa. Sadiin baay'isa Sadiin waan qabdan hin tufatina. Sadiin hin baay'isa waan qabdan hin tufatina keessa gadhiisaa. Sadiin hin baay'isa. Namni biraa 5000 seennu 5000 seennu. Aboo warri Muhammad biraa warri na biraa jira sadiin baay'isa. Sadiin hin baay'isa homa qabdan keessatti hirmaadhaa 5000 seennu. Tirippiliin dhuma nan gaa'is mo'atam. Inni shabakaan na qabaara. Tirippiliin akka hin taane sadiin baay'isa. Giiftiin kamuu sadiin. Inni giiftis triple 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 Homa qabdan family. keessa hirmaadhaa onni abbaa Triple. dhibbaa. Onni abbaa dhibbaa nu dabala as keessatti as keessa waan tokko nu dabala 5000 Amma bayaan seennu. duune bakka. Galleerraa taa 5000. Go. Qoy mee gilaavii agarsiisa. Aboo guyyaa guyyaa kamiiti namni illee nurraa yaalee moo? Qoy mee gilaavii moroonoo mangistii mee gilaavii si garsiisa banna gilaavii kana nu barbaadi. Gaalaaksii takka qofa argannaan 5000 gilaavii. Eh? Taphattu tokko qabu tokko qabu jiran Moroonoo jirta? Gilaavii si garsiisaa jiraatte banna ati jedha jedhime. Ilma leencaa Bar gilaavii takka si bira jira. Tokkuma 15,000 bannaatamee jennu wal keessaa nu eega. Tapha takkatti tan osoo numoo jedhanii bar Muhammad Bayaa wallaahi tapha biraan feenu. Bira kenneen harka wanna jedhanii. Amma warri gilaafii qabaatan gilaafii nu hara bannaati. Amma giraafiin kaa'amte kanarratti waan qabdan nuti arbaame araban. Malee mee maammee kiyya dhis. Gaafa giraafii kaa'amte kanarratti waan giraafiin bara osoo hin dhumne nu gargaara bannaatu nu gargaara. Ara bannaatu yoo tapha kanarratti nu gargaara warra biyya dhaabbitu naaf hin kennin halaa. Ta'uma miseensa ta'uma kana tapha tokko beeraa qabna yoo waan qabdan nu darbitan maal taatan asirratti. Giraafiin ammallee hin dhumamne maal taatan. ወይኔ ወይኔ ወይኔ፣ ምን አይነት የተመታ ቀን ነው? Rakkoon qabu abshir. Bakka tokko fira dhabuu kennan na ajaa'ibe bar namni lama kamii baa fira dhabu. Hanganaa nama as booda giiftii naa kenni warabbil ka'abaa naan arrabsaa nan buluuka. Dhi'een bada malee as booda wallaahi la'azim nama giiftii naa kenni as booda hin barbaadu. Har'a as zabamaatama booda malee. Yaa Rabbi galanni si yaa Raamme hoo raamme raamme hoo gali hoo galiin. Baga narraa afaan keessa dhufe qaallicha kana. Badee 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 jara akka bineensaa laale. Kenyaa jettaan. Thank you so much. Tokkummaa Reetii jedhe Arsenaal jedhe warri onnee naa kennitan qo'aa qaqqabee isin laala. Warri abaaboo naa kennitan jedhe follow naa godhaani hunda isaanii gadi qabaati follow itti naa oofa. Rabbiin jasaa keessan addunyaa akiraa jennataan isinii haa deebisu. Milkaaya. Ganda keessan gadi hin naqin. Qixaatatti ofi jirjira qabamamoo gahan. Qixaatii keessan himadha. Tap tap nu godha, tap tap nu godha. Warri tap tap abdiin godhatina galatooma. Qixaatii tokkoffaa. Qixaatii tokkoffaa. Tap tap godha warri hojii dadhabdan galatooma. Qixaatii tokkoffaa. Mataan dhaabattanii shaaworii galtan. Sagaleen kee jira. Qixaatii lamma qaaraa addaa cabsitanii funyaan keessa kaayattan bakka murtanii san. Rammeen mataan dhaabatee Qixaatii arfaffaa Wannoo bishaanii hin qabu. nun galchu. Nun galchuun Nun maali isin galchu. fudhattan? Gatiin hin baay'isu. Irraa jijjiiri irraa jijjiiri rakkoo Hin qabu, rammeetu hin qabne. Nun Himi mee galchuun. raammee raammee ittiin raammee qixaaci Qabu raammee si qixaaci jee raammee laala irra qixaaci. deebi'atummaan dura. Sadiin hin baas sadiin hin baas sadiin hin baas akka gadheen nun galaa kana. Ati waan maammoo Qixaatii bayaa tokkoffaa. siin keessaa yaadadhuuti itti migaa. Sadiin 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 jedhi iyya iyya uu nuu jedhi shi uu jedhi uummata uu jedhi. Qixaaxatti baay'ee qixaaxatti. Qixaata himadhu uu jetti waa'ee qixaata dhiiste waa'ee deebi'ee haasofte. Qixaatii tokkoffaa seeraan na dhagaa. Qixaatii tokkoffaa. Yaa Rabbi. Reetii kana garaa na nyaata. Maammadin ajjeesa naan jedhee reetiin garaa na nyaate akkam ta'a. Amma situ garaa na nyaate. Yaa Maammad si ajjeesa naan jette si ol fannisuu fedha akkasi yalaa kanaaf rakkadhe akkam godha. Wallaahi billaahi si ol fannisuu fedha rabbi kakadhe samii ol. Ebadde reetii akkam si godha ta'i wallaahi billaahi garaa na nyaate rabbi kakadhe odoo akka namicha kanaati ol si fannisuu fedha. Ishi qixaa tokkoffaa. Garaa na nyaatte. Ani warra azaabaa warra silaa garaa na nyaattu. Haya, okay, rakkoo qixaa tokkoffaa. Qixaa tokkoffaa shaaworii normaala nuu gala. Normaala nuu gala. Shaaworii hin qabu jedheenni rammeen hin qabu. Malee shaaworiin qaba. Qixaatii lammaffaa. Basa. Ayyaala Basa. lammaffaa. Qixaata hin kennin. Qixaata hin kennin. Lammaffaa. Lammaffaa jedhe. Abaa guutaa, Yoo abaa qiyaamaa guutaa. ililli naan ganin garuu taphata qarqara kana galchi. Qiyaamaa Abaa ililli naan ganini taphata Abaa Ababaa guutaa. Mee ko iyyanii haa ka'anii ko iyyanii haa ka'anii ko ababaa guutaa ababaa guutaa ababaa guutaa siifiree ababaa guutaa ababaa guutaa family family ababaa guutaa family ababaa guutaa ababaa guutaa namni biraa baadiyyaa mangistii namni biraa namni biraa. Qixaatii tokkoffaa billaalee kitabili sadiin hin baay'isa sadiin hin baay'isa qixaatii tokkoffaa shaaworii noormaala nuu galtanii Maali boo tokkichaa sadiin hin baay'isa sadiin hin baay'isa bakka kunaa taruu ishi ishi dabilii dabarsee itti maa qo'a sadiin hin baay'isa sadiin hin baay'isa dabilii dabarsee itti maa sadiin hin baay'isa sadiin hin baay'isa nama kumaan na jala jirtanii sadiin hin baay'isa dabilii dabarsee itti maa akkuma buqqaati sadiin baay'isa sadiin baay'isa jarri dhufti sadiin Lamaan kee himadhu isin Maali madda qixaata jettee waan isin kennitu hin agartu. Dhageeffadhu qixaatii tokkoffaa. Shaaworii fakkeenyaaf. Ara faamilii sadiin baay'isaa takkatti maal kan galchaa Oromoo 980 keessa namni. Reedii nama wallahi tapha cancel godhi cancel godha taphicha cancel godha taphicha cancel godha tapha cancel godha tapha cancel godha raamee cancel godha Maammadin Yazba. Rammeen himadhu jijeen. Dura mee qixaatii yeroo tokko qixaatii dhageeffadha qixaatii tokkoffaa shaaworii normaala galta Muhammad mee usi gisee tokko qixaatii lammaffaa shunkurtii reefiitti deebitan nun galchu shunkurtii reefiitti koolgeettii keessa baxaabaxanii ija keessa lasallastan akka rabbi jaalatu kana qaqqabdanii ayiddan. Rammee cittoo kootu mana keessa deemtaa miti. Cattiin kun Rammee kottu lama himi. Badheera obboleessi waamii. Rammee kottu lama himi. Rammee kottu lama himi. Rammee kottu hinaare bar wallahi Ayyaa qixaatii kana rammee fedhu bar. kottu. Ramme koo lama himi. Ishii itti fe'aati ishii.